kun hanna ozon ta'in hojiif namni kan waliin hojii keessa hin dogoggoramu. Ana akka nama tokko waa kana nan kennaa. No, me takkatti doktor Asli asirratti nan kenna jedhe malee an takkaayyuu waa kadhee sin beeku nama waa kadhee. Jarjartan kanatti miti akkaataan nama walitti araartanii akka namaa galchanii tasgabbaa yaa saayikolojiin baranne iti. Dhumarra waan dhaabattan qabdanii. Asli waan takkaayyuu nammadhu. Ayyee bakka gaa baatii 12 gaa guyyaa 10 isin dheeyina amaan. wanti sitti ati si jammari si maalidha yaani isin federaal maana kisiiti si si jammar kabaja asliitiin malee torban kana keessa turitti si laakkeeti miti kan nuuf wallahi kabaja asliitiin malee turitti isin qottare mikanaatu oduu nama gaafa nama arrabsuuf wallahi nama rabsuun gatii takka namni nan gaafatiin asliif seen asli wajjin dhimma asliitiif ana ummata isin hin galchu wallahi isin ilaagatiin isin qajeelfama doktor Ayyee waan gootaniiru wanni gootan warri falmattoota mirga dhala namaa dhimma biiftuu akkaataan itti fuutanii birri 500,000 ol yoo ta'e 500,000 ol yoo ta'e qofa amma booda. Akkas. Mee sagalee yeroo tokko ani wanni jechuu barbaadu like namni yoo waan wal gaafate walii dhaga'ee kabajaan walitti dubbate waan kamiyyuu gochuu danda'a garuu akkuma doktor asii jechaa jirtu namni uumama isaatiin namni kamuu kabaja barbaada ilmi namaa kamuu xiqqaachuu barbaadu hin jiru kabaja jalqaba irratti lammaffaa namni waa hojjetu hin dogoggora wal dhabbiin hin uumama keessattuu dhimmi birriin namoonni wal qabatu kunniin wal dhabbiin guddaan uumamuu danda'a namni biraa raasaa ta'ee akkamitti akkana ta'a jechuu dhiisuu mala garuu wal dhabbiin hin uumama abbaan sun haa balleessuu dhimmi sun qaama lammaffaa ta'ee namni kun waa hojjetaa jira ta'a gidduu kanatti wanni uumamu jiraachuu danda'a keessattuu namoonni asirratti haqa namaatiif dubbattan keessaan abbaa sana amansiisaa ragaa qabadhaati dandeessamu hin dandeessu miidiyaa irratti baasna jedha haga danda'ameen puush godhaati yoo inni didee waan feetan tarkaanfii barbaachisaa fudhachuu dandeessan kanaa gaditti namoonni akkuma beekamu asirra fooloo barbaachaa maqaa namaa akkuma baratan yoo vaaraaliin mana isaanii gadi bu'u ittiin waa qoqqocatan immoo ajandaa nama godhataa ooluu jechuudha. Sanarra waan darbeeni namni kunis of qulqulleessuu danda'uu qabaata. Dhugaa dubbachuuf taanaan namni gaafa birrii sitti baasee xaarii isaa baasee maatiin isaa itti dhama'ee horii kana namni hundi isaa tarkaanfii inni fudhanne hin jiru jechuudha. Kanaaf dursitanii isinilleeni waan namaa san xurii ofirraa buusuudhaaf yaalutu isinirra jiraataa jechuudha. Namni sadarkaa kanatti ol ba'ee birrii hagana nu nyaata. Maal ani irra caalaa isaanii dhuguma dubbachuudhaaf birrii nyaatame eessa Dubaay maal hojiin biraan jiru maal birrii namaa haga namni nama himatu caalee jiran baay'ee nama qaanfachiisa. Nyaataniis ta'uu dhiisuu mala isinii galaami namni sunis isin hubachuu dhiisuu mala. Amma yaada kennuu kanatti direct himatamaa waliif finnee hoo. Kun ila yaada kiyya xumuraa. Ani kan jechuu barbaadu amma Dr. Biiftuun kaamma ishiin jette paasentii 50 ka isiin jette sanirra namichi birrii nyaatame jedhu sun birriin kiyana jalaa bade jedhu as fiddanii agrimentii isaan waliin godhanii hagarra walii galan guyyaa isiin kanfaltuu fi yoom akka deebistuuf akka adda baastan jechuu barbaada galatooma. Warra Biiftuun birrii irraa nyaatte. Himatu sanii ani birrii paasentii 50 kafalaa ka isiin jette kana namichi amanuu dhiisuu mala sii galaami hin fudhadhuu jechuu mala barullee dhufee himachuu danda'a. Birrii nasirra qabu kan duratti siinaa kennuu diddanii carraa leengaddaama waan kanarratti uuma kana fakkaatu Nuraddiin Baabbaan birrii 10,000 walii galanii hin kennu illaa qiyaamaa balee jedhee yoo amicattee hifinnu inni kan kalkuleetii ni godhe 2,500 gaafa dhufnee sirna namummaatiin abbaa Abdallaa fa'aa oliin teennu 5,000 fi 500 akka kennamuun murteeffame. Kana jechuun abbaan sun dhufee parsantii 50 jechuun ani naaf hin galu maaliif jennaan yoo abbaan sana walii galan waan godhu tokko hin qabnu. Garuu abbaan
baabbaanuu yoo dhaqee biiroo sanii kan kasaare isa waan ta'eef kasaaraa abbaa dallaalaatti fudhata malee ofirratti abbaan rakkataan biyyaa bahu ofirra fudhachuu hin danda'u yoomuu. Yoo jarri lamaa walii galan waan goonu tokko hin qabu. Kan biraa ammoo kan biiftu jedhu kan biiftu illee beekuu dheengaddaa mana iluu fa'aa wal agarree hanga guddina isii gaafannee yoo gara seeraatti gaafachuu barbaannee ture. Maaliif jennaan nama himatu hedduudha. Nama keenya maqaa biiftuu sobanii dhugaa ta'uu hin beekuun nama 5 na bira jira. Garuu waraqaan nama 3 na bira jira. Alammoo isiillee guyyaa tokko waan illee beeku waan amma dura iluu irratti yoo akka tasaa nama arfan kanaan alatti yoo namni tasaa akka tasaa ta'e kan isii himatu jiraate ta'e ammoo bakka kanatti asli ila master laale anam imee jira xumuree jira si wanta dubbadhu jechuudha yaa an akka nama tokkooti mee dhis kan arrabsan homaa miti kan dhugaa beeku rabbiidha dhimmi kun dhimma hojiiti rakkoo imee master yeroo takka rakkoo miti irraan kaawwadhu an arrabsanii homaa miti garuu gastii galchanii wallaahi kun dhimmuma fooloo ofii yoo ta'e malee namni mee asli rabbi sodaadhu badduu haa ta'u ani baddumaayyuu haa ta'u ol baatee haadha namaa abbaa namaa qe'ee namaa re'ee namaa akkana nama arrabsaniiti miti kan haqa namaa narraa fuudhan ijoolleen kun namni kun hundi obboleeyyan kan kun kan arrabsaa